Loota bilisiginnaa Galaanaa gaaromsaa Haacaaluu Hundeessaa gizee du'u bakka san hin jiru. Dhugaan jirtu tana Galaanaa gaaromsaa itti bilbilamee bakki inni itti Haacaaluu itti dhaqee hospitaalatti itti dhaqe. Hospitaalatti isaa fi nama waliin jiru jira. Namni Galaanaa gaaromsatti dhaqee ijoollee biraa eenyu namni bakka Haacaaluu Hundeessaatti du'etti dhaqee ijoollee biraati. Ijoolleen gizee dhayxu Haacaaluu lubbuun isaa already keessan jirtu baatee jirti jaran. Yoo bakka san jiraate yoo Galaanaa gaaromsaa yoo Haacaaluu Hundeessaa mistiratti hime yoo bakka san jiraate isin Haacaaluu ajjeese eenyu Galaanaa gaaromsaa gabbee dhugaa haa dubbatu jettan eenyu. Eenyuuf Galaanaan gabbee dhugaa hima. Dhugaatamtu biyya san keessa jira. Galaanaan Haacaaluun eega inni du'ee lubbuun baatee hospitaalatti itti dhaqe. Dhugaan jirtu tana. Yoo bira jiraatee abaluun najjeese yoo jee Haacaaluun itti himu gabbee akka isin himu feetani. Mootummaa kamii jira? Eenyu mootummaan ifiif Haacaaluu ajjeese ifiif diraamaa dalagu jira. Gabbee wanni Galaanaan isin himu takka illee hin jirtu. Dhageessani Galaanaas ajjeesuu feetamoo moo gabbaa dubbadhaa akkas ta'a akkana ta'e Galaanaan gabbee dhugaa dubbachuu qabeettanii isaas ajjeesuu feetanii. Yeroo hunda boo'uudha nuti si galee hojiin keenya boo'uudha. Mucaan kun gabbeetiin dhugaa dubbadha yoo jee opiidiyoon ni ajjeefti. Bilbilli Galaanaa gaaromsaa already xalafamee jira. Dhugaa jirtu baruu yoo barbaadan jechuu. Galaanaan saa Haacaaluun du'u bakka san hin jiru. Ijoolleen bira dhayxe ijoollee biraati. Itti bilbilan hospitaala dhaqe jaaniin hospitaala dhaqe saa inni dhaqu Haacaaluun lubbuun keessa hin jirtu. Ijoolleen lameen bakka san silaa itti dhayxee'u saa isaan dhaqan lubbuun Haacaaluu Hundeessaa baatee jirti. Hin jirtu jechuu Haacaaluun du'ee jira saa sanitti. Galaanaan ni beekaa gabbee haa dubbatu. Galaanaan ni beekaa akkana haa ta'u. Galaanaan waan akkasii akkana haa godhu. Yes, Jawaar Mohammad Shimallis Abdiisaatii fi Taakkala Uumaatu hiisise. Shira xaxanii hiisisan. Saa shirri xaxamee hidhamsan bilbilli bilbilamee ture Galaanaa gaaromsatti. Akka if duuba reeffa fuudhanii deebi'an Galaanaa gaaromsatti himame. Namni itti dawwalee eenyu Shimallis Abdiisaatii fi Taakkala Uumaati. Shira Jawaar faarratti Taakkala Uumaatiif fi Shimallis Abdiisaatii jechuu. Galaana bilbilanii reeffi Haacaaluu haa deebi'uu Finfinneetti awwaalamuu warri jee isaan lameen. Galaanaan gabbee kana nutis ni beeynaar. Kana isinis ni beeytan. Galaanaan gabbee akkasii Shimallisii fi wannaatu Shimallisii fi Taakkala Uumaa dawwalee deebi'aa nuun jee yoo jee Galaanaa gaaromsaa ni du'a. Akka du'u ifatti beekamaadha. Akka isaan dawwalanii deebisan reeffa nama hundaa beeka nama hundaa achi jira dubbataa jiran warri achi jiru OMN irratti illee yaada kannuu ture. Dirqama Galaanaan gabbee dubbachuu qabaa. Dhiifama silkina dawwalam. Galaanaan dirqama gabbee dubbachuu qabaa warri jettan Galaanaa ajjeesuu feetanii jechuu akka Galaanaa gaaromsaa du'uu barbaadan. Namni dhugaan Oromoodha waa'ee Galaanaa gaaromsaa Facebook kanarraa hafarsuu dhiisa. Galaanaa gaaromsaa tasaatiif akka rabbisa beeku jiraachuu jiran biyya san keessa. Mistirri inni gabbee isinii himu takka illee hin jirtu. Waan Galaanaan beeku annin beeka isinni beektan namni hundi ni beeka. Galaanaan gabbee himuu qaba. Galaanaan akkas ta'uu qaba. Galaanaan waan akkaataa Haacaaluun itti du'e ni beeka. Dhiiroo akkamii yaanna? Karaa bilisiginnaan itti oofaa jirtu. Karaa bilisiginnaan qabsoo Oromoo itti oofaa jirtu osoo agartanii Facebook irraa olola wal jalaa buttanii Galaanaa gaaromsa irratti duula hin banina. Galaanaa gaaromsaa tasaatiifuu gubachaa jiraachuu jira. Gabbee waan takka dubbachuu hin danda'u. Silkiin isaa xalafamtee jirti mucaa kana. Yoo eenyutti moo mootummaan inni itti himu kami? Eenyutti dubbata? Mootummaan shira xaxee mucaa kana Haacaaluu nyaate mootummaa bilisiginnaati mootummaa naftanyaati. Kana osoo beeknu Galaanaa balaaleffachuun maaliif barbaachise? Mucaan kun bakka san hin jiru.
itti dawwalamee hospitaala dhaqe jarra nama lamaatuutu itti dhaqe Haacaaluu gisee inni du ijoollee saahibbootan isaa tabira hogga isaan dhaqanuu lubbuun isaa baatee jirti mucaasan Galaanaan hospitaala dhaqee jechuu waan takka waan beekuun qabu reeffa isaa ka fuudhamee karaa Amboo deemaa jiru akka reeffi deebu namni godhe taakkala uumaatiif Shimallis Abdiisaati kana isin ilaarraan beeytanii ani hin beeku namuu ni beeka kan shira xaxanii Jawaar faa hidhuudhaaf jechuu Galaanaan gabbee Jawaar faa hidhuudhaaf isaan tu'ee waan kana godhee Jawaarii miti namni reeffa keessa harka qabu yoo jee sakandii takkan bulu ni hidhama guyyoo waaree maaliif hidhame waan OMN irra gabbee dhugaa jirtu himee fi miqa dhufanii qaban barbaadanii gizee takka karaa qabsoon teessan itti deemtu hin wallaalina diinni as keessa taa'eeti isin keessa taa'eeti waliin nu dha'a jira akka Oromoo walafaan deebitu barbaadan bilisiginnaan Oromoo walafaan deebitee akkana maarree Galaanaa nyaatee ni beeka Galaanaa ni isaanii wajjin jira maarree akka jaamee namni tokko kadhala Oromoo ta'e saahibbootan Haacaaluu Hundeessaa waan Haacaaluu Hundeessaa irra dalagame rabbii tokkichaa fi warra bilisiginnaa malee ijoolleen saahiba isaa tabeeytu hin jirtu dhugaan jirtu tanaa jechuu Haacaaluun guyyaa sila arraan tana du'uu deemu san asit dawwale nama saahiba isaa ka Ameerikaa jiru jiran isaa waliin haasawanii biyya kanarraan bahuu fadhaa ibsodaadheetiin jiraanin deemaanin bahajee isaa wajjiin haasee daqiiqaa meeqa naa deebisi sa'aat akka booda mucaan jee halkani nu bira sa'aan teenya takkaa miti nama eenyu mucaa as ka jiru jira Shawaa Entertainmentii bira dawwalee akka inni viizaa erguuf haala mijjeeffatee hoggaa naa deebisi jeeni kun silkii cufee akkuma gaciiseen rafee Sambooda ganama gisee hirriba irraa ka'u du'a Haacaaluutti hirribaa ka'ee jechuun mucaan saahiba isaa kaas jiru Ameerikaa jira Galaanaa gaaromsaa waan takka waan inni irraa beeku hin jiru Galaanaa gaaromsaa gabbee dubbadhu Galaanaa gaaromsaa dhugaa Haacaaluu Hundeessaa ni beeytaa gabbee baasi warri jettan bilisiginnaadha dabballee bilisiginnaa ta'e Oromoo waliin dha'uudhaaf ganamaa galgala hojjechaa jirtu jechuu as keessatti namni Haacaaluu nyaate mootummaadha Galaanaa gaaromsaa mootummaa gabbee isinii hima mirga kamtu jira mootummaa kamtu jira moo Galaanaas akka ajjeesan barbaaddanii Galaanaanis du'uu qaba Oromoo meeqis takka waan goonuu fi waan jennu hunda itti yaadnee haa goonu yoo namni kijiba tokko fuudhee poosti godhe hundi wal jalaa koppii gootaniiti akka jiru kijiba san poosti gootan namaaf information hin taane information roongi Facebook ni kun olola adda addaa qaba eenyuutu Facebook irra jira eenyu dhugaa barreessee ummataaf gabbaasaa jira osoo hin hubanne yoo na lafaa kee kijiba tokko barreessee poosti godhe kijiba kiyya san koppii gootanii Facebook kanarra facaaftan qabsoon akkanatti hin deemtuun akkaataan qabsoon itti deemtu akkanaa miti Galaanaan Haacaaluu hospitaalatti itti dhaqe ammallee irra deddeebi'eetiin isin hima Joollee lamaatu itti dhaqee achi duratti miciyyoon Laamroot jettan Haacaaluun sa'aatu silkiitti dawwalanii eessa jirtaa jennaan achi osoo jirtu tan afaan isiidhaa waan hin taane haasawuu eegaltee jechuu hoggaasanii poolisiin Oromiyaa mijiyyoo san sa'aa sanii qabdee sa'aa Haacaaluun duusanitti poolisiin Oromiyaa Laamroot qabdee ture hogguta ka makiinaa nin fincaana jee gabbu'eeti dhaawamee jette hogguta ka ammoo anaatu ni fincaana makiinaa naa dhaabi jeeni namni dhufee dhee jette afaan meeqa dubbattee poolisiin Oromiyaa gisuma san qabee jechuu Laamroot hogga poolisiin Oromiyaa qabu poolisiin federaalaa dhuftee harkaa fuute poolisoota Oromiyaa harkaa poolisii federaalaa dhufee fuudhe intala san Laamroot jechuu Galaanaa gaaromsaa bakka san hin jiru Galaanaa gaaromsaa eega mucaa fuudhanii hospitaala geessan achi dhaqe Joollee biraa nama lamaatu isa bira dhaqee hoggaa dhaqu Haacaaluun already lubbuun isaa baate dubbachuu hin danda'u waan takka haga lubbuun keessaa baatu haga inni keessaa sakaraatee lubbuun keessaa baatu gubbaa dhaabbattee eeguu turte jechuu Laamroot Galaanaa waan inni beeku hin jiru Galaanaa yoo beekallee gabbee akka dubbatu hin barbaadu waan akka intala Oromoo takkatti because mootummaan hin jiru namni itti waa himattu hin jiru guyyaa tokko yoo dhugaan jiraattee Oromoo mirga ifiitii
buluu eegalte dhugaan Haacaaluu Hundeessaa gaafa sanbaati. Dhugaa amman barbaadina dhugaan amman jirtu amma isin waan faayitii gootaniif mirga keessan argachuu qofaafi akkamitti akka bilisoomnu maal akka godhuu qabnu san qofarratti fokus goonee irratti hundaa'uudha malee Haacaaluu Hundeessaa naftanyaa ajjeese naftanyaa maarree godhe naftanyaa numaan goone nuti takka naftanyaa waan gooteen beektu naftanyaa jettan naftanyaa Haacaaluu nyaate Haacaaluu namni nyaate OPDO bilisiginna dhugaan jirtu tana gaafa TPLF nu fixuu ture jechuu ture TPLF guyyaa takka isin fixeen beektu Oromoo namni isin fixuu ture OPDO gaafasis arraasta isin fixaa jiru OPDO gaafa sanillee kan Oromoo fixuu ture OPDO waa takka wanni biraan jirtu OPDO raachi qabdanii alagaan komatina alagaan humaan ngoone alagaan waan takka ngoone keenya nyaate keenya galaafate TPLF mana kee beeti mana kan keessiin beetu gaafa sanis TPLF mana kee beetu kadhuftee itti guurtee itti si ajjeeftu takkatti saroota bilisiginnaa saroota OPDO namni dura bu'ee mana keessan kuni abaa deeggara kummaarree deeggalaje takka Oromoo guursisee namni torchi godhuu ture OPDOdha maa nama keessan irraachi qabdan maal isin goote TPLF isaantu itti geessa saroonni isaanii isaantu itti geessa TPLF itti deema hunu abaluun kun akkana isaan yoo wal fixan maaltu isaaniin alagaan arraas taanaan boruus taanaan mootummaa Abiy Ahmed mootummaa naftanyaati immoo namni Haacaaluu Hundeessaa ajjeese isaanii jechuu bilisiginna Galaanaa Gaaromsaa as keessaa baasaa clear godha itti haa jiraatu ilmoo qaba ilmoo haa guddifatu Haacaaluu Hundeessaa ilmaan akkam guddifanne gootan du'e OPDO kana ka godhe Galaanaas ajjeesuu fi propaganda ofan gabbaanii Haacaaluun du'e yatiima sadii gannaqee du'e Haacaaluun ilmaan isaa osoo guddifatin Galaanaa yoo taa'ee ilmaan isaa guddifate maal ta'a akka ilmaan isaa hin guddifannee fi Galaanaan gabbaatii OPDOon olola facaasaa jirti because Galaanaan yoo gabbee ka dhugaa jirtu himu taate gaa ni du'a akka ajjeesan ni beekan duuti ilmoo namaa OPDO biratti hagana takka raakishaan bilisiginnaan hagana takka naasuu ilmoo namaatiin qabdu Galaanaa Gaaromsaa as keessan jiru Galaanaa Gaaromsaa as keessaa baasa kijiba namni tokko post yoo gadi hundi copyrightii fuutanii post Galaanaa Gaaromsaa akka Haacaaluun itti du'e ni beeka Galaanaa Gaaromsaa akkasii Galaanaa Gaaromsaa gabbee dubbachuu qaba Galaanaa Gaaromsaa akkas ta'uu qaba Galaanaa Gaaromsaa waan inni beeku qabu reefa hospitaala dhaqqabe hospitaala reeffa dhaqe Galaanaan warri isa dura bakka sanitti itti dhaqeewu osoo laamroot bakka san jirtu namni itti dhaqeewu lubbuu Haacaaluun dhaqqabne jecha Haacaaluun jiru hin dhageenye shira xaxamee akka inni Amboo karaa Amboorraa karaa Finfinnee as deebu namni goosise Taakkala Uumaa Shimallis Abdiisaa jara kanaa jechuu isaantu dawwalee ummatatti akka deebu ni beeka kana ni beeka Galaanaa Gaaromsaa ni beeka atis ni beekta anis ni beeka dhugaan jirtu tana waan nan beeku kaati beektu Oromoon guutuun beektu ragaa qabatamaa ka jiru Galaanaa waan gabbeessinii dubbatuuf hin qabu Galaanaa waan inni beeku du'aa miti ka beeku akkaataa Haacaaluun abaluun najjeese jeetti nimni Haacaaluu reeffa dhaqe Galaanaa Gaaromsaa hospitaalatti itti dhaqe Haacaaluu Hundeessaa tanaa jechuu nama biraan qaqqabatina namni isin qabattan diinni keessan tokkoo fi tokkichi san eenyu bilisiginnaa fi naftanyaa bilisiginnaan sifaaq naftanyaa dhageessanii akkas jee bilisiginnaan hoggaa irraa hooytan akkatti kaardii bitattee silkii teessanii naqattan hoggaa irraa hooytan nambaraa jala ba'ami bilisiginnaan gubbarra gizee keessa irraa kana riidda keessi isaa naftanyaa jaa jechuu bilisiginnaan akkasi ilmaan naftanyaan jala haga gubba jaaramanii jechuu bilisiginnaan warri as jirus warri biyya keessa jirus bilisiginnaan naftanyaa Taakkala Uumaa Shimallis Abdiisaa namni Haacaaluu Hundeessaa nyaate namni akka Haacaalu du'a Haacaaluu Hundeessaa dhibbatti irra dalagisaan taayyee jara kanaa jechuu maal nu goote naftanyaan bira ifi Haacaaluu ajjeesanii
Ifi waan dilesan Oromiyaa keessa balleessaniiti Oromoon ummata hojii jiraachuu hin dandeessu. Oromoon akkana huno waan akkana jirti. Oromoon akkana nama godhaa jirti. Tigale kana wanni isaan oofu jiran propagandaan.